qabeenya caccabsuu jechuun gaddeemudha. Alaabaa keenya qabachuu dandeenya, alaabaa keenya jaallachuu dandeenya, hiikkaa alaabichaa sirnaan baruu, alaabaan sun nuuf faajjii, nuuf waan gaarii, nama kaaniif immoo dhiibbaa kan hin finne ta'uusaa agarsiisutu nurraa eegama. Mari'annee waan barbaannu gochuun uummata harka jira jechuudha. Fedhii garee garaagaraa ta'uu hin qabu. Alaabaas haa ta'u, yaadas haa ta'u, yeroo fudhannee uummataaf karaa nagaan diriirsinee fedhii uummataa irratti hundoofnee murteessuudha malee kana malee inni kaan hin ta'u jennee haaloo keessa gallee wal cabsinaan wal balleessuun immoo injifannoo fiduu hin danda'u. Irra deddeebi'ee akkan kaasaa jiru Saawuf Sudaan kan galeessa araarsaa turre waggaa 30-40 dura naannoo tokko turan. Naannoon tokko nuuf hin ta'u jedhanii naannoo 3 godhan. Naannoon 3 nuuf hin ta'u jedhanii 20 godhan. Achi 28 godhan. Achi 32 godhan. Ammoo bittinnoofnee dhumaa jirra. Waliigaluu hin dandeenye. Waliigaluu duwwaa osoo hin ta'in yaadni uummanni Sudaan qabuuf mootummaan Sudaan qabu gatiin qabu. Itoophiyaan yaada fiddii, Ugaandaan yaada fiddii, Keeniyaan yaada fiddii kana hojjettu jettiin. Yaaduma ofiiyyuu namatti ibsatanii yaada mootummaa duwwaa osoo hin ta'in yaaduma dadhabaayyuu haa ta'u kan isaanii akka hojiirra oolu gochuu hin dandeenye. Nama baay'eetu harkatti gashatee kana akkaataa kanaan adeemtuudha. Bittinnaa gaafa deemnu kanatu uumama. Xiqqaachaa waan deemnuuf akkas akka hin taaneef akka Oromootti tokko ta'u, akka Oromootti gurmaa'u, akka Oromootti wal dhaggeeffachuu, akka biyyaatti immoo hirree walii ta'uu, wal cimsuu, wal jajjabeessuu. Nus waan qabnu qabna, inni kaanis waan qabu qaba. Kana walitti finnee akkaataa kamiin Itoophiyaa ijaaruu dandeenya. Itoophiyaan duwwaa gahaa miti. Gahaa miti. Yeroo baay'ee dubbaniira waa'ee kana. Jibuutii, Somaalee, Eertiraa, Suudaan wajjin ikonomikaalii walitti dhufuu dandeenya jennaan ballannee guddannee fedhiif faayidaa biyya kanaa duwwaa osoo hin ta'in ilma namaa hunda guutuu dandeenya. Kun hin ta'u taanaanoo heera gallee tokkuma dheengaddaa sana Chaayinaa kadhanna. Suudaan Chaayinaa kadhatti, Itoophiyaan Chaayinaa kadhatti, Keeniyaan Chaayinaa kadhatti. Osoo waliin hojjennee isa